An guyyaa tokko rafee hin beeku. Guyyaa tokko nyaadhee dhugee quufee hin beeku. Guyyaa tokko goccisa hirriiba quufee hin beeku. Maaliif kun hundi maaliif ta'e? Maaliif ta'e? Isii barbaadaaf jecha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtootaa fi jaalatamtoota Ummu Aalim baga jiraattan isiniin jecha salaamtaan teenya ta'onni irra kaatee lagaaf gaara qaxxaamurtee isin harka isiniin jecha gaa har'aan tana Ummu Aalim maal qabattee dhufte jechuun isin oolamu waan hin qabadhee dhufe soorumaa fi waa'ee gartee mucayyooti. Egaa ani viidiyoo isaanii takka yeroo ilaalu reefuun tana viidiyoo aammee takka yeroo ilaalu aammeen fi sooriin hedduu takka wajjin haasawaa haasawanii jiranii haasawaa isaanii dhibbumaan dhibbattuu naaf ta'eetis isin jiru. Ani immoo barbaada isaanii takkaa miila lafarraa fudhadhee hin beeku. Guyyaa tokko miila lafarraa fudhadhee hin beeku. Amma miciyyoo namni gaafatan soorii miti. Ka gaafatan aammeetuu. Ka gaafatan isa. Aan miciyyoo gandaa yoo fiddanii mana kanatti deebisuu baattan sadhaammadhee sin jiru yoo tanallee sa'aa 24 keessatti yoo fiduu baattan waan taa'u jiraatu jeesin jira. Arrallee akkasuma irra deebi'ee hin finne fiduufis hin deemtanii garuu miciyyoo namni manaa baase namni manaa baase namni waan kan harkaa isaa qabu farihaa wa aammee farihaa fi aammee harka isaa qabu waan kana dhibbumaan dhibbatti annumaan jaalle. Numaan ja'a akkatti fichisiisa fariyaasi akkana fidee mana deebisa ammeenis mana isaatu hunda dhaqeetiin mana hin jiranis ammoo kan miciyyoon jirtu mana isaati mana hin jiran alaanti qollafanuu deemanuu akka godhanuu hin beeku ati tuffii tiyyoo taate malee tuffii tiyyoo taate malee na tuffachuu taate malee dira kana hundaa'u waan asiin ilmoo namaa hanqammaan tanaa teessaniif akka aadaa Oromootitti illee waan jiraatee jira. Fakkeenyaaf yoo goone intalti tun kaateen nama jala deemti. Akka aadaa safuu cabsatanii barse safuu cabsatanii bara. Aadaaf safuu hin beekne biyya gad dhiifne malee barboo nuti aadaa gad hin dhiifne aadaa teenya gad hin dhiifne. Haay maal isin akkamiin yaaddan aammee tuuboo akkamiin yaadda akkamiin yaadda akkuma sooriin juusan jettaa waliin akkasuma jetta biyya gad dhiifne malee aadaa gad hin dhiifne nuti. Takkaffaan intalti takka yeroo ilma dhiiraatii wajjin manarraa baate manguddoon intala itti geeffatan manni intalti dheeyxe ka'ee kara warraa dhaqa warra gurbaati dhaqa warri gurbaadhaa immoo maal godhuu qabaree ka'eeti warra intalaa dhaqa jechuun walumaan ta'anii gandi intalti dheeyxee fi warri ilmaatis akkasi beeyna nuti akkasi dhageenyas nuti. Nuti akkasi beeyna. Gurra ol galu kan gaggalu keessatti har'a guyyaa 4 har'a guyyaa 4 intalti ambayyoo mayri keessan nu harka jiraan hin jirtu. Mayri keessan nu harka jira. Nu offolchaa illee dhufan namni akka dhufettuu numa dhufa. Ilmoo namaa mataan dhabama godhanii akkana fuudhuu beektanii isin. Isin akkana fuutanii intala shaaraadha intalti intala shaaraa intala haraaraati. Akkana fuudha beektanii. Fuudhuma keessan guutuu akkanaansa. Maa aadaan beektanii isin. Aadaan hin bultanii. Maal aadaa maa cabsitan. Takkaan dhageenya kana takka kan. Warra intalaa warra intalti biraa badde kan nama kadhatu yoo hin dhageenye nuti. Kan ammoo barbaada irraan jira. Irrumaan gaalle. Miciyyoon takkaffaa irratti miciyyoon qaadhimaa namaaf hin qaadhimee jira. Akkumaan dubbadhetti. Tatta'aantu inni eessuma laallatee intala manarraa baasee dila kana guutuu har'aa irraa mi bar. Har'aa irraa mi bar guyyaa meeqa irra guyyaa 4. Guyyaa 4 guutuu intala ambaatiin ala. Namana dhufee ulaan irra dhadhangor. Namana dhufee ulaan irra dhadhangor. Ifumarratti hin gaxee bakka ifumarratti hin gaxee egaa. Moochiin biyya bilbilattanii intala biyyarraa ni haa godhattani. Akkasii. Akkas taate tahuu baatte ani ammoo mucayyoo ammallee amaanaa akkatti na bira jirtu qabdi. Arafeelleen bilbilee bakka dalagaatirraa bilbilee hin dhufnee bakka dalagaatirraa bilbilee naaf innis wal fixu jirra. Bultii tiyya nan diiginaa lamadatti. Lamada bultii tiyya nan diiginaa ammas. Nan facaasina. Nan facaasina an akka kaanattuu shororkaa taan bu'ee taan ba'ee taan bu'ee taan keessaa ba'ee taan bu'ee taan keessaa ba'ee nan naqina ammallee mushkilaa biraa. Mushkilaa biraa nan naqina. Mijiyyoo gandaa fiddan fida. Hin fiddan taanaan eega. Isinis dhiiraa anis dhalaadhaa walitti ichi baana. Abadan walitti ichi baana. Wal hubbahuun kiyyaa yookaan isaan hin oolan. Wal arkuuf jiran. Isin ilmoo namaa namni mana namaatirraa baasee ilmoo namaa jirtuu mana namaatirraa baasee akkamitti osoo mana sanatti hin deebine, osoo mana san dhaqanii mana sanatti ganda nagaa akkanatti bargaa mana keessan kanarraa gartee namni ba'ee jira gaa nu offolcha dhiifama nu godhaadha. Qullaa nu galchinaa illee numa jirti. Akka keessanii kana takkaan dhageenye. Isinoo teessan akka kannattanii obboleettii teessan. Akka fuutanii intalaan baa'u isin jala jirtu. Takkaan dhageenye gaa akka yoo isin aadaa akkanaa qabaattan nulleen aadaa keessan jala yaana nutti maame. Mee nutti maa isin aadaa akkanaa qabaattan ammee tuubiin bana ammeetu nutti himee nuti aadaa akkanaa qabaatte aadaa ta'e teessan tana jala yaana. Hayi gurbaan intala si fide intala namaa qabdee nutti hin dhufne yaana harka jirti yaadinaa nuun hin jenne. Qiyaamaan ati xiixxuun tun maali? Maali qiyaamaan akkana? Hijja kheeroo kheyraat isin irratti haa oolchu hin jennu. Waa lama callaa. Intala dhabnu haadhaan gallaa jette Oromoon duraan fixxe. Soorii fi aammeelleen miciyyoollee yoo viidiyoo agartu taate naafi isiidha. Naafi isii arguuf teessi naafi isiidha. Numa dhufeetuma ijaan akkatti harka qabbanaatiin si qabachuun oolu keessa. Harka qabbanaatiin. Hanga akka garaan kiyyan oowwee waan hin dubbadhu afaan hin soddaan wallaale kana harkuuf teessa atis. Harkuuf teessa. Magaaluma tana keessa jirtan. Osoon isii barbaaduuti. Achitti himan. Achiin dhaqa. Achitti himan. Inni mana qollafatee ganda mana kee qollafatee ganda geessite moo akkami? Eha. Garuu akkumaan fedhattu akkaan dhageettu ammas bakka ati jirtus bakka ati dalaydus dhageetiin jira. Walitti dhufuun kiyya walitti dhufuun kiyyaaf kan waan oolamne aammee tuubii. Sorry maaliin jaame kana sursuura deddeemu kana sursuura sorry maalii miti. Hai. Ajaa'iba dubbiin ajaa'ibaa waan isaa hayyee wal dhufna. Tufsilaa tuffiidha malee beektee waan biraatii miti. Egaa isinilleen hordoftootaa fi kabajamtoota keenya mucayyoon tun gaafa duraa jaarsa kiyya arafeedhaan walitti qalbii deebisanii jiranii qalbii eega walitti deebisanii booda arafeenis firaa dhiisee ani immoo isuma tanaa'uu eegaan fayyee booda isuma tanaa'uu arkuun qaba jeetiin isii bakka jirtu fidee mana kiyya kaa'e. Mana kiyya keenyaan illee miskiintittiin gartee humaa takka qaban qabdu waa'ee isaa qaban qabdu isumaatu itti dhiibaa jira. Kanaafuu fidee eegaan mana kiyya kaa'ee taa'i jeeni takkaa ija hamtuun hin laallee ija obboleettiitiin hin laalee yoo isiillee kun arguuf teessanii eegaa yoon ija hamtuun laale. Kanaafuu immoo gana akkaan jettuu je'ee aaneedha wajjin walaa fuudhanii jeetiin jira. Garuu aaneen kan fuudhus hin taane egaa garuu nama dudubbata. Maaliif amma jaartiin isaatis mashquula ifiifu mashquula addaa keessa jira. Achumaan bira kuteetiin jira waa'ee isaa dhibbumaan dubbattuu bira kuteetiin jira. Garuu an akkuma feetillee yoo isin taate amma bakka hamtuudhaan hin fedhu. An amma soorii kana keessa isaa waan hin ta'e hin beeku. Soorii maaliimi? Soorii kana keessa isaa hin beeku. Kanaafuu dubbiin isaanii isiidhaa nama dhibdi ayyoon harkellee. Isii qaqqabeetumaan akkumaan duraan gaafadhe sanitti ammallee fuula keessan duratti gaafadhee, yoo isiin lakkii anaaf tahee, naaf tahee, naa jaalate ka jettu taate, haa jaalattu, haa heerumtu, nan naqu, maali, hojii tiyyaa miti. Garuu akka kanatti yoo gaarii taate, hordoftoota kiyya, isinilleen mee comment jedhan naa qabaadha. Akki immoo ilmoo namaa mana tokkorraa baasan, fakkeenyaaf yoo isin taate, mee qabaa laala. Namni tokko dhufeeti nama isin bira jiru nama san fuudhee manarraa sii mana hin jirre manarraa baasee nama jala oofa. Eega nama jala oofe immoo, nuti biyya Arab, biyya ambaa jirra. Biyya ambaa kana keessatti eega biyya gadhiifne malee aadaa gad hin dhiifne mire. Eega mucayyoon tun mana kanaa badde waan ta'eef, mana kanaa baasan waan ta'eef, namni inni fuudhee itti geeffate sunis, namni soorii fuudhee itti geeffate sunis manguddumaa mire. Akkuma fedhee utaanaan mana namaa geesse jechuudha beekadhu. Mana namaa kana eega geesse, warri inni bira dhaqee dirqama isa fudhate yookaan isas fi intala waliin dhiisanii manguddoo biraa dabalatanii, manguddoo biraatii wajjin mana intaltirraa baate dhufanii, eegaa intalti sun mana kanaa baate, wanni tun ilmoo namaati, mataa namaati, mataan keessan nu harka jira hin yaadinaa jedhanii, dhugaa intalti haadhaa fi abbaa qabdi, haadhaa fi abbaan biyya jirani, haadhaa fi abbaa sanii isiisan yerootu bilbillee bilbila saniin nikaa godhaniif intala. Yoo intalti jaalattee jiraatte jechuudha. Yoo intalti hin jaalanne hore, yoo intalti hin jaalanne maaltu ta'a? Jalumaa deebisanii mana galchan jechuudha. Si galee? Mana galchanii. Kanaafuu inshaallah gaa wanni hundinuu hayriidha. An amma waan hin jiru takka illee hin qabu. Mucayyoo gandaa humnaan baasanii tolaan isaan jala jaalattee baate, an akkaataa isiin itti baase sanuu hin beeku. Ammoo isiin gizee teessee maan mirroo maan roo'ettu akka waan gaa jaalattee baate fakkaatti. An ammoo fariyaan mana kanarraa isii fi aameetu marii aninuu fariyaa fi aameetu akka waliin jiran na fakkaatti. Inshaallah yeemee rabbi khayrii haa godhu. Yoo niin hamtuu dubbadhellee gaa, yoo dubbiin tun sirrii miti jettanillee, laala comment jalatti deebii naa godhaadha. Aan taan irraa bu'u barana taaniin kora, taan irraa bu'u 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 taaniin kora. Maali mushkilaan akkanaa? Mushkilaa akkanaa taan na dhibu jira. Taan irraa bu'u taaniin koru jira bararraa. Tiyya fixadhee alhamdulillah jeetiin qalbii takkaan qalbii deebisee nagayaan mana deebi'ee, qalbii tiyyaan tolee gattaa'ee imaanaan firraa nyaadhee dhugu jira. Amma bara amma imaana amma nyaadhee dhugutti hin jiru bara hirriiba noqtanii maali inni dilanuma wallaanaa hammeetu boo, maali qalbiin qabu inni takkaan tallaan baan fuune, takkaa deemee namarraa fuudhee yookaan hin kannine, maali qiyaamaan akkana haya. Ilmoo namaa dirqama fiduu siifin mala addaamsaan siidhaamu keessatti ilmoo namaa yookaan fiduu yookaan akka namni aadaa ambaatti namatti hin dhufsanitti dhufuun, intalti haadhaa fi abbaadhaa qabdi. Anaa mi haadhaa fi abbaan ammas amaanaa haadhaa fi abbaan na bira teessee haadhaa fi abbaa dubbisti. Ana haadhaa fi abbaa wajjin hin dubbise, amaanaadha na biratti nadhaamanii. Aan yaa yookaan fiduu yaa magaalaa tana keessa wal ari'uu inummaan tana duraan sorry, sorry, sorry hin je, sorry miti edaa, see you, see you, see you kanaa tanaan deemu, see you, sorry sanu sittuu walleenuu jaaree waan hin jiru qabu wayii amma asana wallaalchisinaadha. Garuu akkas siyaaftin se'in akkattiin gassi gombisa, mataa keetu arguuf teessa akkattiin gassi gombisa. Yoo nan biyyee isin hin nyaachifne ni agartan, biyyee yookaan talafiti yookaan biyyee nyaachuu wal ilaaladha, arguuf teessa. Yaa fiddeenaan geessee yaa achiin hambiftee, ammoo hin haftu. Aan halkaniif guyyaadhaan si jala dalaga, arguuf teessa. Bakka jirtuun dubbii dabaafadheetiin jira. Akkasii hordoftootaaf kabajamtoota, waan na dhibee tana hanga dhibdee hanga na dhibdee ofirraa baase akkasii gaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.